Nuti jiraattonni Waaccuu akka Waaccuutti tokko taanee, otoo wal hin qoodin, amantiin osoo wal hin qoodin, kutaan osoo wal hin qoodin, sabaan osoo wal hin qoodin, kun Amaara, kun Guraagee, kun Tigiree, kun Oromoo, kun Wallaa wal jennee osoo wal hin qoodin, tokko taanee jaalalaan, kabajaan, simannaa gaariin, tokkummaan, miidhaginaan wajjin ni jiraan, wajjin ni jiraan. Waliin diignu, waliin facaasnu, waliin hasaasnu, waliin basaasnu. Haajaa Oromoon qabdu hunda bakkaan ga'uuf qabsoo ni deemsisna. Qabsoo ni deemsifna. Gufuu walitti hin taanu. Waliin gufachiifnu. Waliin gufachiifnu. Ha Oromoo gufachiisuu deemu. Ha sabaaf sablammii walitti buusuu deemu. Ha amantii walitti buusuu deemu. Rabbi bokoysee nu haa agarsiisu. Rabbi bokoysee nu haa agarsiisu. Ha bilisummaa keenya gufuu ta'uu deemu. Rabbi xiillessee nu haa agarsiisu. Rabbi xiillessee nu haa agarsiisu. Ha miidhagina bareedaa kana balleessuu deemu. Jiruun itti gara haa galtu. Guyyaan itti haa dukkanaa'u. Haqa keenya salphanne, saamamne, reebamne, tumamne, ari'amne, itti masheenne, Rabbiin haqa keenya haa baasu. Rabbiin haqa keenya haa baasu. Nuti sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jiru tokko taanee irree takkaan diina keenya ofirraa dhoowwina. Ofirraa dhoowwina. Qaawa tokkollee hin garsiifne. Wal jaalannee, wal qabannee, tokko taanee jaalala haqaa saniin wajjin jiraanna. Tokko tokkoo gad hin caalu. Tokko namaa gad hin jiru. Ilmi namaa hundinuu wal qixa. Rabbiin tokko godhee, wal qixa godhee uume. Maaliif wal qoodna? Wal hin qoodnu. Jireenya kana dura dabre sheenaa nutti hambisee, ka kana dura jiru haala nuuf mijjeessee, tokko taanee waliin deemna. Kun waadaadha. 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 Ka waadaa kana diige, ka waadaa kana diige, Rabbi isa haa diigu. Rabbi isa haa diigu. Hagartee kana dura jireenya irratti qabsoo keessatti uummata Oromootti gufuu ta'eetiin jira, saba kiyya miidheetiin jira jedhee saban makamuu fedhu. Ni sabatti kan makamuu fedhu ammallee Oromoon araaramaan beekamti. Araaramaaf garaa bal'aa. Araaramaaf garaan banaa. Ni araaramnaaf. Wanni dabre dabre. Ta dabarte gundoo. Ta hafte guddoo. Dhiifama walii goona. Wal jaalannee waliin deemna. Ka wal lole walitti araarsina. Ka wal lole jidduutti ibidda hin qabsiifna. Gamtaan tokko taanee jaalala uumna. Jaalalaan wal jala deemna. Wal dhageenyee waliif hoogganamna. Xiqqaan guddaa kabajni. Guddaan xiqqaa kabajni. Beekaa wallaalaa barsiifna. Waan addunyaarra dhufneef nama barsiifna. Galatoomaa, isinin jaaladha hedduu. Dheengaddaa bira deemnee haajaa itti fannee ture. Waan isin ajaa'ibirraa akkasumatti haajaa guutaniiti kiiloo 5 gaafamu ulfinni isaatu waan hangana goofan nu fidan. Meerkurii keessa jiraa fi daayimandii illee hin beekne, garuu immoo daayimandiin isaan hin madaallu. Namni haajaa guutuun qofti daayimandii caalaa haalaan haa galatoomanii. Barsiisota keenya nu simadhaadhaa, waan takka takka hin jaanii galatooma. Isin bira jirraa, rakkoo fi bal'oo hunda keessattuu isin bira jirraa, waa tokkoof hin dhaamatinaadha. Nuti qarshii takka takka yoo baafne 50,000,000 baasuu dandeenya. Galatooma, waan takka takka jaanii. Akkam ooltanii? Nagaa ooltanii. Guyyaa dhiyoon tana isaan gama keenyaa dhufaniiti waadaa tokko isaanii nu galanii turani. Kanaaf barattoota irraa, barattoota kutaa 4 hanga 8 irraa qarshii 4167 amma galchinee jirra jechuudha. Waan jettu qabda. Isinirra quufatiin jira. Waa takka homaa namni nama bira dubbateef dubbii nama yaa fixa. Haa galateemani. Amma nama godhaaf. Haalaan haa galateemani walumatti. Lammiin keenya ammallee isin bira jirra. Waa takka isin dhaamatin haadha.